Baabni baaba hirkachuudhaati Allah kanarratti waan biraa firraa dhiiftee Allah kanarratti hirkachuudha. Keessatti kaa'amaadha yaa. Wattawakkuli. Yaqiina jechuun dhugoomsuu jechuudha. Dhugoomsuu Allah kan akka gaariitti dhugoomsuu kana keessatti kaayamaadha. Harka ijaa akka waan Rabbii kana ijaan gartootitti gaa isa kana gabbaruu sabaata jabaa qabaachuudhaan Rabbii kanatti amanuudhaan akka gaariidhaatti gaa isa kana baaba dhugoomsuudhaati wattawakkuli. Baabni baaba hirkachuudhaati Allah kanarratti waan biraa ofirraa dhiiftee Allah kanarratti hirkachuudha. Rujuuka ilallaahi ta'aalaa gara Allah deebi'uudhaafi gara mawlaa keetii qaamaa fi qalbiin garagalu isa kana gaa qalbii teetiin khaaliqa kana rarraate waan bira dhagaa fi muka jinnii kana ofirraa dhiiftee Rabbii kee kana amantee akka gaarii dhugoomsitee itti amanuudhaati kana himuu keessa baafni baaba kaayamaa ta'e jedhuuba. Qaala Allaahu ta'aalaa. Allah inni jedhuuba ol ta'aala ta'een Lammaa ra'a al-mu'minuuna hogguma arku muumintoonni al-ahzaaba. Tuuta kaafiraa kana hogguma arkan gaa gaafa gartee lola Khandaq san keessatti karra wali qabaman sani Qaaluu. tuuta kaafirtootaa hogguma arkan kana qaaluu ni jedhan Haadhaa. haazaa inni kun jedhuuba Maa wa'adana Allaahu. waan Allahaan nuuf baay'ilame Wa rasuuluhu. ergamaan Allahaatillee waan nuuf baay'ilame jedhan jarree haajaan qabu. Kun egaa akkanatti imtihaanni mokkorri balaan adda addaa nu guddachuun kun wahuma Rabbii fi Rasuul nu baallamanii sanumaatu nu dhufe homaa wanni takka taarawaa tana dhufte hin jirtu jedhan. Wasadaqa Allaahu wa rasuuluhu. Allahaan dhugaa dubbate wa Rasuulu ergaan isaatilleen dhuga dubbate. Wamaa zaadahum. Kun isaaniif waan ida'u jedhuuba. Illaa iimaanan. Rabbitti amanuudhaafi Wa tasliimaa. gaariidha. Rabbi jala butamuu malee. Butaminsa malee waan biraa isaaniif hin ida'u jedha. Butaminsa malee akka gaaritti Rabbii kana jala mokkorri adda addaa kan isaaniif dhufe kuni akka gaaritti Rabbiin keenya numa mokkoruuf deema jedhanii isaaf butamuu malee waan biraa isaaniif hin ida'u. Rabbirraa garagalanii karaa waan biraa yaammachuutti fuula deeffachuutti isaan hin geessitu jechuudha. Amma mokkorri amma dhufees kanumaa beeki mokkorri rooba ka dhufe kuni mokkormaaf dhufee mire. Namni sababaa kanaatiin Rabbi jalaa faca'ee muka jala faca'ee hafuunis hin taatu jechuu laalamma. Muka jala faca'ee hafuu jira beekin makaan ka dhagaa yaamuu irra deemu jira. Aayoo dur yaamuu dhabdan waan dur dhiiftan jee ka olola akkanaa namarratti oofus numa hin jiru ree dhufe. Waan dur san dhiiftanii tanaaf roobni hafe. Maali wanni dur ta roobu jirtu rabbumaan roobu jira beeyna malee wanni dur ta roobaa takka hin jirtu abadan. وقال تعالى. Allah ni jedha duuba ol ta'aala teeyya. الذين قال لهم الناس. Isaanan gartee namoonni isaan namni isaaniin jeesani. إن الناس. Gaariidha. Amdahu jechuun niin faarsaa takkaa sifti ummata gartee namni isaaniin jeesan jechuudha. Takkaa warra gartee isaaniin jeesaniin faarsa annaasu ilmi namaa araada bii waahidun minhum namarraa tokkumatti fadhu jira. Nu'aymi ibn Mas'uudin Ashja'ii ka jennu san namticha gartee Nu'aymi ilma Mas'uudil Ashja'ii ka jennu san itti fadhu jira. Namoota gartee gaa namni isaaniin jeesaniin faarsa jedhuuba. إن الناس. Namoonni قد جمعوا لكم. kuffaara baanet akkana jedhan OMN kuffaartonni qad jama'uu lakum isiniif wali qabamaniiti. فاخشوهم. Isin isaan kana sodaadhaa janiin duuba. فزادهم Isaaniif إيمانا. deegaa dubbiin san imaana dabaleef jedhuuba. وقالوا حسبنا Ni jedhan الله. hasbunallahu gayaan keenya Allahaadhaa jedhan duuba. ونعم الوكيل. Badawaa tolee alwakiilu irkoon teenya haaliqni amrii gartee ammallee dhugaadha keenya mo'uunsa waa tolee hiijan. Alwakiilu haaliqni amrii makhluuqa gara gartee haaliqni amrii makhluuqa gara isaatti hirkifamaa teessan waa tolee. Haaliqni amrii makhluuqa gara isaatti hirkifamaa teessan waa tolee jechuudha. Dubbiin ajaa'iba gaa isa kanaatu waa hundeef gaa irkoon biraa nama jalaa jiidii beek. Irkoon haaliqaan jiidii jechuudha nama jalaa. وانقلبوا. Fanqalabuu ni dachaan ummanni san jedhuuba. بنعمة. Ey bini'matin aziima ni'maa gurguddoodhaan ni deebi'an Allah irraa kataate ni'maan sanuu. وفضل. Tola oolinsa guddaadhaan ni deebi'ani. لم يمسسهم. Haala isaan hin tuqiniin jedhuuba. Hamtuun takkallee nu haala isaan hin tuqiniin deebi'an. واتبعوا. Bini'ma fanqalabuu lola badrii san irraa ni deebi'an sahaabonni. رضوان الله. Bini'matin min Allaahi salaamaadhaan nagahaa ni dachaan. Lam yamsasum suun hamtuun takkalleen haala isaan hin tuqiniin madaan rakkinni duutee haala isaan hin tuqiniin. Wattaba'uu ni deeman ridwaanallaahi jaalala Allaha jala deeman ajaja Rabbi Rasuulaa goruudhaan hoggaa jihaadaa ba'anis hoggaa kaafirri isinit dhufe janiis lammaffaa ni lolla janiif qopheessuu kanaan jaalala Allaha jala deeme jarri. Allahaan saahiba tola oolinsa guddaadhaati. Warra xaasaa godhee ajaja isaa godhee jala deemu abbaa tola oolinsa guddaadhaati jee duuba. Allahaan ni jee ammaas irkadhu ati yaa nabiyyii kiyya jiraataa san irratti irkadhu kan duune san jiraataa zalaalam ka duuti isatti hin dhaqqabne san rahmaani san irratti irkadhu waan biraa takka irratti illee hin irkatin. Yoo waan biraati irratti irkatte wanni biraa hundi ni duutii bar duniyaan hundi ni dhabamtii mire eega jinniin ni duuti wanni gaa rabbi gadi gabbaramaa tun hundinuu waan du'a qeebalaati. Allahaan ammoo gizima takka illee duuti isatti hin dhaqqabdu. Mootii jiraata zalaalam kanatti irkadhu katti irkatan isa kana. Allahaan ni jedha duuba Allahuma qofa irratti mu'mintoonni haa irkatanii hiika biraa osoo hin taane Allah qofa irratti haa irkatanii. Allahaan ni jedha duuba hoggaanii fi muratte waan takka dalaguu irratti jedha duuba irkadhu alallahi Allahuma irratti irkadhu waan biraa irraatti dhiisi. Aayatoowwan ajajuu keessatti dhufte bittawakkul irkachuudhatti Allah irratti irkachuu kanan nama ajajuu keessatti aayanni dhufte hedduudha maalumatun beekamtuudha yaa. Allah ni jee duuba namni irkate Allah irratti jee duuba Allahan gayaa isaati wanni takka rabbii kana biraan dabartee isan tuyxu rabbumaa isaa gaa. Isaaf gayaadha Allahan jechuudha. Allahan ni jee duuba bar muumintoonni kataan jee duuba muumintoota kataan bar isaannani alladhiina isaannani hoggaani fi Allahan dubbatame jechuun azaabni isaa waciinni qixaaxa rabbiin namaa baallamu kun hoggaa dubbatame jenna galee laa yu'aaridu qawlu alaa bidhikrillaahi tatma'innul quluub ji zikrii Allahatiin qalbiin namaa gad dhaabbatti jaamire ka qalbiin namaa gadi hin dhaabbattu zikrii rabbiiti. Amma hoggaa Allahaan dubbatame qalbiin ni rifatte ka jennu kun hoggaa azaabni Allaha dubbatame jechuudha. Alladhiina isaanan idhaa dhukira Allahu hoggaan fi azaabni Allahaa dubbatame waciidaa fi waciinni Allaha san hoggaa dubbatame karifattu san ilaala. Onneen isaanii karifattu san jee duuba. Hoggaa waa'ee azaabaa aayanni azaabaa dubbatamu qalbiin isaanii kaa battiftee rifattee olii gakkafee fiigdu san ummata muuminaa jechuun. وإذا تليت عليهم hoggaan fi isaan irratti qaraamtu ayaan isaa jedhuuba isaaniif ka dabaltu sana ka isaaniif idaatu sana iimaanan iimaana rabbuma isaaniit irratti ka irkatan sanii ija waan biraa dhiisanii waan yaammatamu Allah kanaa gaditti hunda irraanfataniif irraa rabbii isaanii qofa irratti ka irkatan sani mu'mina jechuun warra kana. Aayatoowwan fi fadli tawakkuli sadarkaa rabbi irratti irkachuun qabdi himuu keessa dhufte hedduudha beekamtuudhalleedha yaa. Ammoo hadiisowwan hedduu jira ka sadarkaa duraa irratti dubbatamu. Abdallah Abbaas irraa ibsee odeessa rabbi sirraa jaalatu ni jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaan Allah ni jee duuba. Uridat fidamte jennaani alayya narra fidamte jedhuuba. Ummani narra fidamte jedhuuba. وقد بين مبشر بن القاسم في روايته عن حسين بن عبد الرحمن عند الترمذي والنسائي أن ذلك كان ليلة الإسراء هل كان إسراءاتي والنجا رسول الله في دميخون ولفظه لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم حكم إرجما الله القرون قدامه ومعه الواحد الحديث gaariidha nama harki kanaa wajjin nam tokkotu jira hadiisatti guuti. فإن كان ذلك محفوظا tokko wajji jira kajuu kun haffazamaa yoo ta'e كانت في قوته لمن ذهب إلى تعدد الإسراء Israa'in kun taraa takka ta'e kajuu jira ol bahinsi rasuulaa gara samii taraa hedduudha kajawtu jira yoonii fi معه الواحد tokkootu wajjin jira jechuu rasuulaa kana dubbiin tun dhugaa taate jaa yoo dubbiin kun mahfuuza ta'e ol korinsi ergamaa Allaha taadduda hedduudha jechuu irratti ragaadha ta'u jira disni. وأنه وقع بالمدينة أيضا غير الذي وقع بمكة مكة إسرائيل دفع جرا سمال اللي مدينة اللي دفع جرا خجو سبتا جرا والذي وقع بالمدينة ليس فيما وقع بمكة إن مدينة تركمه وأني إسا مدينة تركمه خنا خيست إسرائيل كيست رسولها فرقمه إسا مكة خيست تركمه خيست نرقمني جتشورا. Min istiftaahi abwaabi samaawaati. Hulaalee samii babbanaa jechuun san hadiisa ol bahinsa Makkaa san keessa dhufee jira. Ka Madiinaa keessatti hin dhufne. Walaa min iltiqaa'i al-anbiyaa'i, anbiyootaa wajji Rasuulli wal qunname gaafa Israa'a deeme san, Makkarraa hoggaa deemu wal qunname. Ammoo gaafa Madiinaa kana wal hin qunnamne. Wa ghayri zaalika, waan kana malee jiru ta Rasuulli samii tana keessatti arke jiru san gaafa Madiinaan agarree je'eeti warri tokko tokko akkasitti oofa. Haa jedhanii malee Israa'ini taruma takka beekamaan isaa taraa lama wanni jedhu kuni warra akkana jedhu jira malee isiin sirriidhaa tarma Makkaa sani. Maal jette? Niin arge nabiyyii tokko haala isaa wajjin jiruun. Arruhayxu jechuun taskiira rahaxiiti. Gaariidha, tuunni waa xiqqoon tokko jechuudha. Tuunni waa xiqqoon tokko haala isaa wajjin jiruun nabiyyii tokko arge. Wannabiyya fara'eeytu nabiyyaa sanirra dhaqaa deemu jira. Wannabiyya, nabiyyii tokkoon arke jedhuuba. Haala isaa wajjin gurbaan tokko jiruun hin arke jedhuuba. Gaariidha. Ee, wannabiyya wamaahu rajulaani. Warrajulaani jaa. Gaariidha. Ee, maahu nabiyyu, nabiyyii tokko, maahu arrajul jee, gurbaan tokko isaa wajjin gartee haala jiruuni. Awir rajulaan hin jenne, warra julaani jaa. Gaariidha. Oo, waawiin kun maanaa oowii shakkii sani jaa. Ammarraa sitti awir rajulaani, takkaahuu gurbaa lamaan wajji jira. Takkaahuu gurbaa lamaatu wajjiin ka jiruun arkee jee duuba. Gaa dubbii akkasuman laalla. Waawattiin maanaa oowii shakkii san taagaa hoggaa san duuba. والنبي Gaa wamaa rajulu rajulaani. Wannabiyyu ala kawni laysa. Dubbiin kana gaa'ee bilwaawi binaan ala anna raayal hulmiyyati laa tunsab maf'uulayni. Gaariidha, wamaahu arruhayxu wajji jira. Rajula tokko wajji jira, awir rajulaani yookaan gurbaa lamaan wajji jira jennaan. Wannabiyya ammallee nabiyyii tokkoon argeen. وليس معه Haala isaa wajjin hin ta'in nam tokkolleenu. إذ رفع Dingatumatti naa mul'ifame. سواد عظيم. Tuunni guddoon takka naafi mul'ifame jemmaan hedduun tokko. فظننت Niin yaade jedhuuba. أنه Isaan san ummata kiyya jechuudhaan yaadeeya. فقيل لي Naanni jaame. هذا موسى Kuni Muusaadha nabiyyichi. وقومه. Kunillee warra hojii jiru orma isaatiin naan jaame. ولكن Akkana haa jennuu jedhuuba. Mee laale, lolufugi kara moggaa gartee mallee moggaa keetii kana laale. سواد عظيم. Kanaaf darabtu. فنظرت Niin laale jedhuuba. فإذا سواد عظيم. سواد عظيم. Yoo sanuu gartee tuunni guddoon takka, tuunni hedduun takka. فقيل لي Kaa'inun jechuun bakka sanatti taatudha. Tuunni hedduun takka kaa'inun bakka sanatti taatudha. Achitti naa mul'ifamte jechuudha. فقيل لي naanni jaame انظر laale mee الآخر kara moggaa aakhare آخر kara moggaa kaanii laale naan jaame. فإذا سواد عظيم. Yoo sanuu tuunni guddoon takka achitti taatudha jedhuuba. قيل لي Naanni jaame duuba. هذه أمتك. Isiin tun ummatuka, ummata keeti naan jaame jedhuuba. ومعه Isaanii wajjin jedhuuba. 70,000. 70,000 jechuun 70,000tu jira gaa duba, gama 70,000tu wajjin jira. يدخلون الجنة Jannata kaseenan jedhuuba. بغير حساب. غير حساب jechuun qoratamuudhaan malatti akkanuma jannata kaseenan. ولا عذاب. Qixaaxamuudhaan malatti akkanuma jannata kaseenan gaanam 70,000 wajjin jiraan naan jaame. ثم وفي رواية أبي برزة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى سئل جاء يسأل. Ilmi namaa miilli hirpha namaa hin kaafamu guyyaa qiyaamaa fuuldura Khaaliqaa dhaabbamurraa hanga gaafatamutti. Tiin kun maal keessa turte, umrii maal keessa fixxe, qabeenya maal keessa fixxe jechuurraa gaafatamaadha. والجمع بينهما أن حديث الباب خاص وهو عام. Ni gaafatama kajuu kun caammiidha. Hadiisni baabaa kun khaasiidha. 70,000 san keessaa baafamaadha jechuudha. Keessaa baafame kun hin gaafatamuu jechuudha. Gaariidha. وثلاث حثيات من حثيات ربنا jaa. Hammaarri sadii namoonni kun hammaarri rabbii keenyaatirraa. كما في رواية, akka riwaayaa keessattuu sabatetti rabbiin keenya tuuta takka hammaaree karaa jannataa naqe, ammaas hammaaree, ammaas hammaarri Khaaliqa keenyaa san sadii. 70,000 kun hisaabaa fi qormaata tokkoon malatti ibidda jahannam ka seenanii jaa. Thumma nahada. Eeganaa lafaa ol ka'ee dhaabbate. Ni seene mana isaa ol seene Rasuulli jedhuuhum. Namni immoo ni sasseenan. Ee fi dhikri ulaa'ika dubbachuu ummata kanaa keessa sasseenan. Isaan nan jannata seenan kana jedhuuba. Qormaata tokkoon maletti jedhuuba. Qixaaxaa tokkoon maletti gaa warra jannata seenan kana irraa haasa'u seenan laa. Gariin amma yaada kannata ummata akkanaa ta'uun oolu jedha. Kaan namoota akkasii ta'uun oolu. Kaan namoota akkanaa dalage ta'uun oolu jee yaada kakkannachuu seenan namoonni. Gariin isaanii ni jee duuba isaan kana niin se'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Warreen gartee ergaa Allaati saahibi kanaa ta'uu isaaniitti yaadan sahabota warra gartee sahabaa rasuulaa ta'e rasuulaa wajjin jiraatan kana ta'uun oolu kam jarri sanii jee gariin. Gariin isaanii ni jeen. Isaan ni yaadan. Warreen islaaminaa keessa dhalatan ta'uu isaaniitti yaada akkam jenna. Kan qindeessin Allaatti hooma takka illee warra shirkii takkaan dalagin ta'uun oolu manni isaabaa fi qormaataan malee jannata seenu sana. Ni dubbatan ashyaa jamma isheen Jammu isheen jechuun waa hedduudha dubbatanii. فخرج عليهم رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ni bee isaan kana irratti gabbee ergaan Allaha. وقال Ni jee jedhuuba الذي taquuduuna fiihi. Maali boonni isin keessa sesseentan kun maalii jee Rasuulli. فأخبروهم Itti ni odeeysaniin وقال ni jee duuba. هم الذين Isaan alladhiina isaanan لا يرقون hagartee mallee dhugaadha gaariidha. Kan wallaannanne sani jedhuuba warra gartee hin wallaannanne sani jedhuuba kadawaaf ittiin goone sani ولا يسترقون gaariidha. قال شيخنا حقه أن يقول اللفظ لمسلم أن البخاري ليس عنده لا غرتي يرقون جتشون كن الجر وعند غرتي من لا مكانها لا غرتي يكتهون هو المحفوظ ولفظ مسلم شاذ سنده ومثلا قال ابن تيمية وابن القيم وقول لا يرقون غلطة غلط من الراوي راويته أستي لا يرقون كن الجر تيجرا لا يرقون يجون خرقية قراناتين دوان قران نيجا Labziin tun ammoo bakka kanatti gartee galaxa muslima irraa argamte shaazii ta'ee darbamaa jira. Walaa yastarquuna. ولا يسترقون Hagartee malee ruquyyaa godhachuun barbaanne jedhuuba jarri. Ruquyyaa godhachuun barbaanne kanaaniif wallaanullee kan barbaanne jedhuuba. ولا يتوون Nama biraatiif jechuun lubbuu feetiifis ruquyyaa kan godhanne dawaa wallaansa gartee ruquyyaan ta'e kana. Ammallee walaa yastarquuna ruquyyaa nama biraatiif illee godhuun barbaanne jedha. Walaa yataxayyaruuna. ولا يتطيرون Kan hin hooddanne hooda adda addaa hagarteen godhanne jedhuubam وعلى ربهم يتوكلون ربي isaaniit irratti ka hirkatan sani khaaliqa isaaniit irra ka hirkatan sani فقام عكاشة بن Ukkaashaan ibnu Miihsan san ni dhaabbate lafaa ka'ee فقال al-Asadii ka jedhamu san jechu faqaala ni jee ادعوا الله udcu Allaha ادعوا الله mee Allah kadhadhu yaa rasuula أن يجعلني na منهم taasisuun gaaminum jara sanirraa rabbiin na godhuu kana mee rabbi naaf kadhadhu فقال ni jee duuba أنت منهم ati isaanumarraa Allahumma jaalu minhum jee yaa rabbi ukkaashaa kana isaan kanarraa naaf godhi jee kadhate du'aa'eedha jechuudha faqaala anta minhum ati isaanumarraa jechuun aboo rabbi isaanirraa si haa godhu jee kadhate ثم قام رجل آخر eeganaa gurbaan biraa tokko lafaa ka'e وقال ni jee duuba ادعوا الله mee rabbi kadhadhu أن يجعلني منهم Allahan na godhu minhum jara sanirraa وقال ni jee duuba ergaan Allaha سبقك si بها durse bihaa bihaazil haalatti haalattii kanaan takkaa kalimaa kanaan ukkaashatu jechuun ukkaashaan si dursee jira haala kanaan jechuun haala kanaan ukkaashaan si dursee jira haala waan jannata san sadarkaa sanatti ittiin seenu san qabaachuudhaan ukkaashaan si dura bu'ee jira jechuudha takkaa hoo jechuma kanaan dhugaa du'ee kana harkachuu kanaan inni si dabree jira jeen متفق ammoo inni عليه kana jiruuf saddan lizzaree karaa ofirraa cufuuf illee jenee yoo kaama kanaafis aboo rabbi si haa godhu jee namni jannata itti naa jabne hin jiru mire kunis naa kadhadhu kunis naa kadhadhu guutuun kanaa kadhadhu waan jiruuf karaa ofirraa itti cufe takkaa ukkaashumaan nama haala akkasii san qabu jarri kana haala san hin qabane kanaaf ukkaashaa qofaa kadhatee dhiiseedha dubbiin takkaa hoore karaa ofirraa cufuudhaaf namoota kana akkasitti hundaafuu du'ee kadhachuun waan ulfaatuuf yaa muttafaqun alayhi. متفق عليه الرهيط الرهيط jechuun bidammirraa dammaraa qaraanee تصغير رهط tasghira rahaxiidhaati. وهم دون 10 Isaan أنفس lubbuu 10 gadi nama lubbuu 10 gadi. Waqiila 40 40llee ni je'an. Laa waahida lahu min lafzi lafzi isaatirraa inni kuni raaxiin kuni mufrada hin qabuu jedhan lafzi isaatirraa. Ee akka amma insiin akka fakkeenyaaf ibilaa faa lafziin akka ibilaa faanis lafzii mufradaa kophaa isiitti hin qabdu. Takka gartee mallee ruheexii raaxii tunilleen lafzii mufradaa san kophaa isiitti hin qabdu jedhan isiin tunis. Maal jettee duuba? Ufuqa jechuun moggaa jechuu aljaanibi moggaa wahii jechuudha. Ukkaashaa jechuun dammaa ayni qaraanee kaaf shaddi qaraanee ukkaashaa jenneeti. Ukaashatu jennee takfiifa isaatitti illee qaraaneetta. Tashdiida qaraanee ukkaashaa jechuu santu irra gartee fasihummaa qaba luqatan wa riwaaya. Lugattii fi riwaayatti illee santu gartee irra bareedaadha. Hadiisni sadarkaa lammaffaa irra jiru. Abdallaa Abbaas irraa hin seewde isa Rabbi irraa jaalatu. Itti deebinee jedhuuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allah ni ta'e jedhuuba hajuu ta'e. Yaa Allah laka aslamtu siifiin qaalii kiyya godhee jira. Qaalii kee jala butameetiin jira jedhuuba sittiin amanee jira yaa Allah sumarrattiin irkadhe jedhuuba gara keetittiin deebi'e gaa waa mara keessattuu gaa duuba gara keetittiin deebi'e yaa Allah wabika khaasamtu siinin falame firraa balaa adda addaa waan haqa fudhachuu diduu keessa na dura dhaabbatus sumaaniin firraatti falama duuba Injifannoo tumsa ati naa kennitee fi hujjaa kee qabadheetiin dura dhaabbadhee ittiin falama. A'daa diin, xalaata diin tana jechu. Allahum, yaa Allah, a'uuzu niin maganfadha bi'izzatika jabeenya keetittiin maganfadha. Haqaan gabbaramaan haqaa si malee hin jiru yaa Allah. Gaariidha. Min an tudillanii ati na jallisuu irraa sin maganfadhaan jee duuba. Ati jiraataa zalaalami jee duuba. Isan duune sana gisuma takkalleehu. Jinnii fi insiin tunis ni du'anii jee duuba. Innin duune jiraataan zalaalamsuma yaa Allah muttafaqun alayhi. Lafziin tun ta Muslimii. Bukhaariin hadiisa kana muktasara godhee gabaabsee odeessee jaa. Eerawaa min qawli Allahumma a'uudhu jechuu kanaan ilaa akhireen gadhumaa xofe walaysa fi awwal hadiisaa kana xiqqo irraa dhiisee jaanni.